السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرنا جرتو أمتا كينيا بغانا غاتاتني نمني كن نمني سورة سار غارتان كن مكان سا محمد جدما بيين نجرات إمارات يوكي دبي UAE. نمني كوني بوليتي كينيا تيجي جلم تكنرا درهاما كما كودا جاء فوتشودان هرياساتي إرجع نوديس إرياكي جنان غسيرة دفع جبينك إلى الله هكاسيمي باسي في جدينو تدا تلفت إثرياسات جنورا ديمكه نوبر بادا هغني مالك كنا فيدوتي هغني إرياسا إترجسنا فيدوتي مالك أمو مسكينة أكنا متوقع بريس تنكني مشوارا سكتين فيدمني بوراكر أفتنيني مني نمنكون wanted بربادا مادا تيجي بريكي يوم سركافو يا بوليتيكي يا ميوتي راكاتي دبدو بريكي يوم سرافو دي هاغام غيرا برينكي بريكو رافو دي جاكو دامنا نتا كنو سامونا مني كيسي غلا غوت سانا سامونا سانا جيشونا جاكو دا سرافو دي اما وانا واتكو سجلان كاسو بالبلا بالبلا كاس ما كاچو فيرا كنا ربسين دومي الربنتاي ناربسي akasiga ummata keenya warri biyya jirtanus biyya biraa keessa jirtanus dubartiin mana madaamii keessa shinti beetii miccite ሰላም ለእናንተ ይሁን ባለም ክልል ላይ የምትገኙ ወንድሞቼ ሰላማችሁ እጅግ በጣም ብዙ ይሁን አንስርካም ፉኔ ነመስርካም ፉኔ ጋፈዱ ጀዳ inni immoo dhiyaate ani isan ergen ansirkaa fuudhe akkasitti dirhama 10,000 jaachuun gara birrii miiliyoonatti siqachuudha jalaa nyaatanii jiru manni keenya durit godha feesbuukii fi yuutuubii irra geessaa ልጅቷ እንግዲህ የወላይታ ክልል ተወላጅ ስትሆን ያለችበት ቦታ በጣም አልተመቻትም የቢሮ ደላሎቹ ስልክ ቁጥርም እኔ ጋር አለ ማለት ነው እና ልጅቷ ምግብ እየተሰጣት አይደለም እንደምታዩት ክፍል ውስጥ ተቆልፋ ነው ያለችው ማለት ነው እባካችሁ ውድ ሀገሬ ልጆች ለሚመለከተው አካል ሼር እንድታደርጉ በእግዚአብሔር ፍቅር ጠይቃችኋለሁ ሁላችሁንም እባካችሁ ፕሊዝ ይሄንን ቪዲዮ አይታችሁ ማናችሁም እንዳታልፉ አሁን ደክሞኛል እርቦኛል ውሃ አልጠጣሁም አልበላሁም ብላ ይሁን እንደምታዩት እያለቀሰች ነውና እባካችሁ ፕሊዝ የሀገሬ ልጆች የቢሮ ሰዎች ስልክ ቁጥር እኔ ጋር አለ ልጅቷ ያለችው ዱባይ ነው ደግሞ እሷ ምንም አታውቅም ተቆልፎ ቤቱ ተዘግቶ ነው ያለችው ይሁን እያለቀሰች ነው ይሁን እንደምታዩት ማለት ነውና ስለዚህ የባካችሁ ለሚመለከተው አካል ሼር እያደረጋችሁ እንድንታደርሱ እንደው በፈጣሪ ስም ለምናችኋለሁ እቺን እህታችን ከመሞቷ በፊት እንታደጋት እባካችሁ ፕሊዝ እባካችሁ ስለዚህ ለእህቴ ብትሆን ብላችሁ ሁላችሁም እያሰባችሁ እባካችሁ እቺ ልጅቷ ከመሞቷ በፊት እንድረስ የምታውቁት መፍትሄም ካለ እንድታሳውቁ የዚች የልጅቷ ስልክ ቁጥር እኔ ጋር አለ የደላላውም ደግሞ አለ ማለት ነው እሷን ስራ ያስገባቻት ስለዚህ ፕሊዝ እባካችሁ ተባበሩ أنا مكتب المعلم في دبي مالك أنا ما هنياتنا مالكني كيستي مالكني دبرتي بيا هرما مالكني دبرتي بيا هرما هجتة وبلدتي كيتي تفكشي كراسين دبرسو كراتي سيام بيسا إبدا nama guba baay'ee tokko nama guba jechuudha imbeekta keessatti yoo warri biyya ormaa keessa jirtan dhiironni biyya ormaa keessa jirtan hunda keessa miti gaggaariin hin jirtu garuu si hergina as kenni jettanii dhaqxanii hirraa fuutanii as deebitanii maallaqni sun hin jiru yeroo jettan sammuu keessantu maaltu dhaga'ama isinitti maaltu dhaga'ama jechuudha ati bakka sana teessee biyya ormaa sana keessa teessee ni beekta yookiin obboleettiin keenya hojjetti ta'a biyya ormaa garuu maaltu si dhaga'ama dafqa namaa yoo nyaattu dhugaa ibidda bar dafqa namaa jechuun wanta namaa jechuun kan namaati sin dabarsu daandii achumatti si hambisa dhaabee waan ta'eef jechuudha kanaafiyyuu obboloonni dhiira biyya ormaa keessa jirtan keessattiyyuu jechuudha
birri si hergina gara biyyaatti si hergina jettanii dubartoota irraa fuutanii obboloota irraa fuutanii obboloota boojjiftan waaqayyoon isinitti ilaala rabbiin guddaan jechuudha. Hin beektu waan ta'eef akkaataa birriin kun itti dhufu akkaataa maallaqni kun itti dhufu ni beektu waan ta'eef rabbiin guddaan isinitti ilaala. Dubartiin isinitti boojjitaanan obboleetti kee haadha keeti leesh boojjifta maaliif hergiif irraa fuute hergiif omaasiif hin godhuudhaaf kinama yoo dhabde bayitii miidiyaa irratti Oromoo na gargaara yaa saba na gargaarii jedhi namni sabni si gargaara yoo dhabde jechuudha. Garuu maallaqa obboleetti keeti dafqa obboleetti keeti nyaattee naman taatu jechuudha. Hin guddattus utuma guddatteeyyuu guddinni ati ittiin guddatte sun sin mararu dassin jedhu yoo nyaattu iyyuu gadi siin bu'u siin liqinfamu jechuudha. Ati har'a sitti fakkaachuu danda'a. Ittiin mana ijaarrachuu, ittiin konkolaataa bitachuu, ittiin waan barbaadde dalaguu dandeessa. Garuu siruma siin ta'u jechuudha. Siruma siin ta'u badiidha macarrashaan kee. Kanaaf maallaqa namaa, maallaqa dubartii, maallaqa obboleetti keeti, maallaqa haadha keeti, maallaqa harmee keetiiti. Dubartii jechuun da'uuf gaachana keeti. Ati immoo ishirra birrii nyaattee maallaqa ishii nyaattee boojjifta taanan namummaa keessa yoo hin jirtu jechuudha. Nama yoo miti jechuudha. Kanaaf dhaabbadhaatii of ilaalaa biliis. Warroonni maallaqa nama nyaatan hundi keessan eessas taa'ii boolees taa'ii achis taa'ii asis taa'ii maallaqa nama namni nyaattu birrii nama namni nyaattu dafqa nama namni nyaattu keessatti yoo dafqa ijoollee biyya harabaa namni nyaattu naman ta'i. Zariin kee muluun ni baddi inni nati hortuu bahe jechuudha. Ebidda kaa birrichi ebiddaan dhufe waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ani sagalee isinitti hin baay'isuu dubbiin baay'atee farreetti hin fe'an jedhi Oromoo. Kanaafiyyuu namni maallaqa namaa nyaattu afaan mana kiraa goote maallaqa namaa nyaachuudhaaf kaattu ofirraa dhaaba. Maallaqa dubartii hin nyaatina. Dhaamsa koodhaa seenaa keessan jajjabeessaa, dubartii jajjabeessaa. Dubartiin haadha kee, dubartiin obboleetti kee, dubartiin haadha warraa kee, dubartiin da'uuf gaachana kee. Dubartiin bakka hin jirretti jireenyumtuu hin bareedu. Obboleetti kee hin boojjisiin, obboleessa kee hin boojjisiin. Bakka jirtanitti waliif akkas ta'aati wal gargaara, wal ceesisaa malee walirraa nyaatina, walirraa dhugina. Birrii ofii jechuudha dafqa isa nyaachaa gara biraa okkee. Kanaaf kanan isiniin jedhaa waan argifataniif galatooma seenaa keessan immoo olaa bula diban.